Ay, shurrubbaan ay abbo godhe jedha. Nadhe dhugaa maal haala kana haala kun erga biyya keenya galee asirratti dhaabnutti bakkuma lamatti illee ta'uu gadi qabanna. Kana fakkaata jedhee qaama shurra. Bakka lamaan tanatti gadi dha'uudhaaf waggaa akkatti nama dhukku. Waayee haala kana kun shurrubbaadhaan jechuudha. Namarratti caccabuu irraa akka namaa wayyaa. Sila afuudhani dhugaa irraa wiqiqiin isaa dhufe haala kana kun akkanatti raachuu ni dandeessu siniin jedha. Bareeduma fannaalee dhugaa kana fakkaata. Oduu nama babbaa mana mataatti dhaatan deemee bartaa namaafiyyuu birrii meeqa na kaffalchiisa. Biyya kanatti jechuudha biyya nani jiru kanatti biyyan sookin hagara manaa dha'aniidhaaf birrii baay'ee na kaffalchiisu jechuudha. Kanuma rafuma kiyyaaf yoon akkanatti dhaadhe borosiyooniik rakkoon qabu jechuudha. Kana fakkaataa siniin jedha kun haala kana dhaachuu ni dandeessu siniin jedha bakka lamatti akkanatti addaan akka kaffaltanii. Bareeduma mana addaan akka kaffalanii abboo waan jedhu jedha. Kana fakkaataa nagaan haa tura.